Saatis narra wayyaadhaa kan na jajjabeessite jeesee guyyoo akkuma kiyyattatis dachiin siin jettee jiraatte jireenya keenya kee gareedhaa kun akkamaa ta'ume. Hoggaan siin adda ba'uu deemu kanatti waan hin gammachuu harkadhu sinni fakkaata. Gammachuun eessa jirti? Gammachuun illee hin jirtu garuu immoo akkana ta'uu hin qabnu waluma jajjabeessuu qabna nuti lachuu ammaan tana namumaan nu biran dhufani malee namuma namni irraa du'ee godhi. Namni gaa akkatti adda ba'u malee akkatti walitti deebi'u hin beekamu ni beektaa miire. Dubbiin ammoo dubbii jaalalaati dubbii jireenyaati. Hiriyaa miti bara abbaa manaatiin adda ba'u namuu hedduu ulfaatti. Haa ta'u gawaa lamaan jaalatanii jenneetuma jajjabaanne. Waa lama jaalachuu baatanis jireenya kiyya keessa gaddi kanaan mudatee hin beeku. Isi baqqaan gaddiniiti. Nuuf dabraa bar. Namni jireenya biyya kanaa kana dheessuudhaaf jecha namni hojiidhas dhabee waan hojjetatee jiraatu dhabee gizee akkanatti jireenyi maatii jaalalaan jiraachaa ture kanaa jecha gargar ba'u hojii hojjechuudha jecha gaddi kana caalu hin jiru. Addunyuma kanarraa wanni kana caalu ammeenyi kana caalu jiru. Biyya tana keessatti akka kanan namaan dabru bara. Nama daddarba garuu nama dabra guyyaa takka hanga dabru sanitti nama daddarbaatii dhiisi ni dabra. Abdiimaanii deemna haa. Taarkatan irra taabdatanii caalaa mire. Gaddina amma isaatiin filaayita kooti geejjiraan biyya arabaa tana gizee deemte dhugaan haadha manaa kiyyoo odoon daa'ima tokkollee irraan godhatin osoo ilmoota akkasirraan argatin akkanatti qaaloominuma jireenya biyya kanaa kanaaf malee biyya arabaa ittiif jalaa erguu takka hin barbaadu. Hin gaddin. Dhufnee waliin harkanna hundumaa yoo rabbiin jee. Nuuf dabruu qabdi akka kanatti jijjiiramus ilmoo teenyaas akka kana keessatti hin guddisu. Hin gaddiniin siin jeessa mana jaarrannee ganaa ijoollees wajjin horra ijoollee babbareedduu. Haa hin gaddin amma zaan naggeesse akkana gootee garaa nan balleessiniitiiti. Baati waan ati feetu siifin ergaa laal hadaraa mana nuu jaari. Baajaajis nuu bitti waaniin asitti erguun asii achi faffacaastee harkadhe jettee dafqa xiyyaas yaadadhu. Yoo ammallee harkuu baatte dalagaa biyya sanii numa beeytaa miree dhageessee jirta. Kanaaf ammaa na gaggeessime. Jireenya kun akka malee ammaatus bakka waa aduman sii gala waan hin godhuun qabu imalli imala milkiidhaa siif haa ta'u. Waadaa ta'e garuu ni eegaami. Waadaan hin eega nagaan nagalii sin qaceelcha bakka amma. يا ربي هي يا ربي خيري وما ندور كتيسين تنظر أواني يا نجا بيدو تيجا كم عرفت تنجرا قال الريبة مالتو نقبا خباخي يا ربي كانت تجروا أنا بيخا ترازين تنسلا أفان قبات تسيم تكم قدا جو ترازي تنا بكا كي بوسدتي نسمع نام مدير فوجرا تاتي متى رخاتو سر دوغا ربي منالله جاريت umureetiin jira manni xumurame qalamallee mana halluu bareedaadhaan nu dibuudha deema suuraa laaleetiin si ergaan ganama kaaseetiin suuraa siifin ergaa bajaajillee biteetiin jira ati waan tokko yaadin bajaaj forsin nu bite qarshii kaanis baankiidhatti qusadheetiin jira bareedduuti akkamittiin urgaa kee saasaan annin beekaa barakkaati keessa jirtu dhugaa urgaa kee saasu manas ijaareetiin jira
Bajaajiinis bitamtee gizee dhufte naaf ati nagaumaa waliin gammadaa jiraanna jireenya jaalalaa jireenya gammachuudha wajjirraa godhaa jira. Kan akkami shakkitaan bareedduuti jedhu Rabbi mana bareedaa namni tokko ganda kana keessatti hin jaarratin nu jaare atummaan nagaan qofa naa kottu malee ni dhufta. Xiqqishoo dalagadhu maal gootamu xiqqishoo carraaqadhuuti bakka jireenya keenya guutumaan guutuu jijjiiramee jira meeshaa manaatis hunda sii biteetiin jira bakka wanni hafeen jiru addunyaa kanarratti suman eeggachuudha jira malee ayyee bareedduuti bakka anis amman irra faati nagaan naa ture hedduun si jaaladhammoo gurraattii tiyyeessu. Nagaan naa bulee. Asiin gubaa ooltu. Namni addunyaa biraa keessa jira Facebook irraa suuraa bona bareedaa fuudheetiin ergaaf malee isiidhaa wajjin dubbiin dhaqabu. Arriba biyyattiin deebi'aa. Saya adu bil. Hello. Why? Cuma nagaan anggafatin lol tay. Maal taate? Ani ku tayoon si yaadaan jira waa'ee kee yaadaa jiraati. Akkasi jaalladhummaa beektamti aarsaa meeqan siif jedhee kafalaa jira. Beektamti aan si dhabu akkan hin barbaadne. Maaf na lol tarii maalan sitti hanqise? Maalin godhe? Qarshii dheengadda si erge sanoo. Guyyaa lama dura miti qarshii 5,000 kanin si erge. Guyyaan qarshiin sirkaadhuma ani barbarachuudha qarshii eessaan fidaani sinaafis maaf naaf hin yaaddu an jaalaluma keef jedheen baraarsaa kafaluu jira. Ishi bakka dhiisiin loliin ishi siin ergaa loliin ati na loluuraan eessaayyoo ta'e usnuman fida. Isi bakka na loliini akkanatti muufattu siin barbaaduan. Siin erga bakka eessaayyoo ta'u barbaadee siin erga liqeeffadhees ta'u sumatti hin badiin. Tol bilbilamuu narraa kaasi tolee booda gaafan bilbila natti hin cufatiin. Tol siin jaalladha. Maalan barumsa baradhan shi maalan godhas gadda 5,000 irraas 5,000 sanuu gaafa birrii arguuf bilbila natti cufata. Ani saajadhee namicha na waliin haasa'uun barbaanne waliin amma yoomitti haasa'an ani saaf jedheen nama qarshii irraa fuudhuun barbaanne waliin amma yoomitti qarshii irraa fuudhaa jiraadha. Maalan carraa qabaree isa dhabees jiraachuu hin danda'u ittuman kan koo kun cinqee. Please. Essa bilbiltee qarshii tiyya bilbiltee. Hello? Hello, Lubbu. Ani akkam? Ajirta. Nagaa. Si jira akkamiti? Fayya dhugaa rabbiin si yaade dhugaa rabbi. Anu si yaade barakkatti qo'adhu dhabee taa'ee waa'ee kee yaadaa jira. Anaa yaadamoo si yaada naan akkuma si yaadetti hin jira baddee bilbiltammoo maali? Lubbu. Oyye. Barwaatee barbaadeen ture. Maal barbaadde waan barbaadde naami maal rakkoo qabaree maal? Lakki intala daadaa tiyyaa tokkotu baay'ee dhukkubsatee naan jedhani. Okay.
Ishee fi immoo waan itti yaalchisan immoo baadiyyaadhaan qarshiidhaan baay'ee dhukkubeenii jira. Bakka kun rakkoon qabu dhugaa rabbii intala daadaa keetti osoo dhukkubuu kam kana ibsuun barbaachisu qarshii hanga si barbaachisu qofa naayimi ammaan tanan si erga. Kunuma shan qofan barbaada ammaaf kunuma shan lubbuun naa ga'i maalu aniyyuu si deebisa. Amma waan isheen baay'ee koomaa keessa jirti naan jedhanii baay'ee waan dhukkubee jiruuf malee ani sittiyyuu bilbiluun barbaanne. Isaaf immoo dhufeensi argadha amma kumeeshan mobile banking itiin transfer naa godhee daraake. Maal inni ifama garuu ani barsiitti bilbiluu ishee miila qabata. Inni ergisiisa maal tabiyyaa rabaa jirtu tunni jirti maal rakkoo qabaa ergituun asaas. Hai amma naa ergi tola. Ayyee bareedduuti amman ergisiisa deebisee immoo siif hin erga kanaaf hin cinqamin ati narraa. Tole sin jaalladha galatoominaa jiraadhu. Ayyee bareeddu. Amma yoomitti hin beeku. Yoom akka goolabamu hin beeku ta'ee mana barnootaa deemame. Berzafi kekelo ala suragana sabkana wati omadatu barato himimsitu ya jubi ya orma katitana morma akamin obseturai wa kayo mudafra Hello. Oye, bareedduutiyaa. Akkam fayyee? Nagaa fayyaa. Si jira abbaa manaa kiyya akkamitti? Haadha manaa tiyya qashtii takkittiitiyyaa. Siiviin jira mi'aati manaa ta'e kunoo halkanii guyyaa. Hedduun si yaade bareedduuti. Yaaduma keenya guutuufiin kunoo biyya ormaa keessatti. Gati hanga kana hin jaamne hafalu jira. Jireenya kun hin guutamu beektee silaa numa fi namaleedha qarshiin jireenya Itoophiyaadha qaalee qarshiinis daftee namaan geessu. Amma waan si deemu ana akka malee yaadaan si bira dhaqee yaadu jiru akkanitti biyyaa bee yaadachuu jiru naa bilbilte. Anilleen akkasumatti si yaada halkanii fi guyyaa qalbiin xiyyeessuma bira jirti. Haa ta'u yeroo dhiyootti walaskina yeroo bije. Tiraazumati mataa irra kaattee raftu saniin bakka galgala hammadhee achumarraa gara galgalaa bula beekte. Bal'inatti fuulbana wal harkina yeroo rabbiin jee abshira. Ni dhuftaa garuu bareedduuti. Ni dhufa garuu ammaa miti hoggaan dhufuu jiru sittiin himu. Natti himtu malee kan dhufne adaraa. Immoo akkaan sarpiraayizii si godhu barbaadda. Lekki sarpiraayizii osoo hin ta'in natti himtee itti qophaa'eetiin si eega akka nama haadha mana ifii simatuttiin boolee internaashinaal eerpoortii achi ba'ee si simachuu barbaada bareedduuti. Abaaboo diimaa qabattee. Egaa diimaa uffadhee diimaa qabadheetiin dhufa diimaa. Mee haa ta'u achiin naa ga'u amma mee. Kan hin jiru qarshiidhaan barbaada bareedduuti dhugaa rabbi jireenya Itoophiyaa qaalee beektee ni beektaa jiruun tun akka itti nuun jirtu. Maallaqa na barbaachisa bareedduu dhugaa rabbi laaliituma mee hanguma riyaala 2,300 takka ergifaasa. Eenyu fi nasiggatii kafalu jira namaa gattee mana namaa dhiqee jiraachuu jira itteetti siif hin erga si malee eenyuun qaba itteetti muknillee baala qaba.
سيفين إرجع أبشر أتوما واني جتسان الرانفتي واني نسينجر أولشي mana keenyaas fixii baajaajiin siin jeesanii sangatti deddeebinuu haga makiinaa bitannu nu fayyaddi waan taateef dalagaarra naa oolchisa barsii nama naa barjaarsa kiyyanii namana. Ati qarshuma ergi malee baajaaj bitamtee manninis xumuramee wanni takka rakkoon hin jirtu gisee dhuftee mana kee oowwaadhaa fi konkolaataa kee makiinaa kee oowwaadhaan bobbaatee galta bakka waa takka. Ammoo hoggaan dalagaa tana fixeenni si ergamee mana fincaaniitiin qulqulleessu jira. Aye bareedduu tiyya hedduu akkan si jaaladha. Abbaa takkana jallaan rakkatiin ayaa siifin erga. Ishi bareedduu tiyya okkee bareedduu tiyya. Nagaatti okkee. Maa nagaatti naan jettiisa. Qarshii irraa barbaade qarshii dabtee erguudha qabdi amma. Biyya takkaanis boqoddeetumaan akkanarra mana namaa dalagu kan namni mana khiyyanaa dalaga taa'e. Garuu guyyaan sanii dhufaami. Yaa jiru biyya ormaa. Ilmoo karaan qabne na jirte na tura jette na guddiste natti booniin bareeddu. Ati immoo sirbuma jaalalaa kana naa sirbitee sin fixxu. Akkamitti dhumti jaalalateetti dhuma gashiteetti yaa bareeddu. Jaalalti koo silaa akkuma si maraachaa jirtu kanatti barbaadeen immoo ture. Qarshii xiqqoo fixeen hiriyoonni koo sagantaa wayii jira jedhanii isaan hundi isaanii deeman ani qofatu biraafi. Qarshii marra koo qabaree. Anatummaan akka ati raanaa gootee gammaddee jiraattuun barbaada malee ta qarshiidhaati barbaada. Qarshii akkanatti si gubbaa farfarsa. Saantimallee taatu jechuudha. Saantima ammaan barbaada. Qarshii yoo ta'u. Doolaara taanaan immoo caalattu iyyuu natti tola. Kanaaf jettee wooma tokko yaaddee natti qarshiidha jettee wanni sirraa barbaadu qofaa hin jaalallumateetti. Sitti meetiraame manni karaan goos natti dabalanii. Kiraadhaaf manaa moo si bituu hin danda'a? Kiraadhaaf amma bituu hin danda'a. Eenyu? Ano? Banaddaa seeni. Ilma kiyya. Mana jirtanii seewa. Seeni mazar seeni. Lakki nama wajjin hin jiru biyyoon intala adaadaa xiyyaati siin nagara jira. Intala adaadaa teetiiti? Siimeen ture mi kana dura? Ilma kiyyaanii ganamaa galgala kiraa manaa kafaliinis jaartii qorqodduu na goote. Eega mucaan tun biyya arabaa deemte guyyaa tokko riiraa naa kanniteen beetu. Mana jaareettee riiraa sikkanniti kara kana geessitaa waldee dhalaa jaartaansaa. Arra diimtuu dhufa, boru gurraattii dhufa. Ijoolleen adaadaa teetiitii fi taadeera keetiitiis eega isiin biyyaa baate heddummaatti maali? Numa baay'iste egaa boru iftaan daalattii dhufa jechuu deemtaa. Kiraa mana siifin kannaa garuu immoo ijoolleen obboleeyyan kiyyaa intaltee adaadaa tiyyaa intaltee eessuma kiyyaa faamiliin keenya hedduudhaa nuti warra guddaadha. Biyya kana keessatti namni nu kaasu hin jiru ganda guddaadha hin jenne ganda hedduu na bira dhufa. Ilma kiyyamee aniin tun qaleen dhalanne. An sobdu dulloomus waan hedduu isaan dabare. Mucaan biyya arabaa sanitti sagaraa namaa dhiixee sinnaasistume muciyyoon tun sirrifachiistu ati. Maazar kiraa manaati mi kiraa manaa siifin kannaan? Kiraa manaa ambar daldala diraan qabaasi nama dhiiraa dila kanaafis mana kireesse oowwaa akka keetiin agarre dhalaa olii gadoofuu malee ati. Surprising godha abbaa manaa kiyya. Nagee biyya fiiggaluu waan guddaadha. Mucaan tun sinnaasistu. Maallaqa si hawwaannisatti bobbaaftee kana nyaachifta. Nuti warra guddaadha. Faamiliin teenya hedduu faamilii maatii hedduudha qabnaa siinin hin jenne amma kun ajandaa keessanii miti kiraa manaa kee boru ganaman funyaan irra sii darba. Funyaan irra naa darbuu miti waggaa sadii mucaan tun eega deemte. Gizee feetanii kafalta gizee feeteen kafaltu jireenyi qaalii kana mana osoo hin qabuutiin biraa agabaan. Kan hangas guddaa ol guddisuun barbaachisu warra. Nuti ganda keenya ganda guddaadhaa. Yoo mucaan tun sinaasifte yoo haqni siis irra jiraate maallaquma siimee jabeessita karaa manaa kiyyaatillee na haftu. Eega isiin deemte ilmaan adeeraa fi adaada. An umrii tanaa maaltu na abaaree
sinqii umrii tanaaf. Ummaa maalisa? Maaliin dhaga'u jira? Maaliin dhaga'u jira? Maali kun? Eenyu isiin? Maali wanni jaartiin hangammaan tanaa haasoyte? Moo gurra kiyya? Sittiin dubbachuu jira bar. Mee manni? Mana kana naa ijaaru jirtaa edaati. Dafqi kiyya sin bararu. Dhiiga tufeetiin fidee bara halkanii guyyaa hirriba dhabee. Maaliin si godhame? Maalumaan si balleeyse natti himi. Maaliif jiruu natti dukkaneessite? Ambar mana ijaarradhe jeetiin. Waan ittiin bobbaanee gallu qabna jeetiin. Utuun sittin himin bar. Mufaaja'aa taatiif jeen dhufee bar. Atiyoo ansi mararu dhalaa miti ati. Boru bakka hireensi galchitu ni beeyta. Akkamitti? Maaliif? Mee manni? Mee baajaajiin? Mee dafqi kiyya? Nana abbaan kiyya nana baay'ee maaliif hin akkas ta'e? Lamaan keessanuu! Dafqa kiyyaan seeraan gaafatamtula. Way anqasaare way. Uma! Way. Uma! Way kasaaraa tiyya. Bishaan fidime. Uma! Kota maali maali kota bijoo waan taatee. Way daladiya. Mee jirra deem. Way daladiya. Mai fuudhaa mana yaalaatiin geessinaa. Harmee mana yaalaatiin geeffadha.